البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. Hordoftoota amantaa Islaamaa maraanuu baga guyyaa dhaloota Rasuulaa isa 1495sootiin ittiin isiniin gahe jenna. Televezyiiniin Faanaa qophii addaatiin har'a mana maatii Sheeh Ahmad Zaakir Sheeh Mahammad Saaleetti argamneeti. Waa'ee maalummaa manzuumaa, sona manzuumaa, barbaachisummaa fi itti fayyadama hawaasni musliimaa manzuumaa akkamitti fayyadama kan jedhu, valueun yookaan ammoo sonni inni qabu guddina dhalootaatiif, akkasumatti illee barsiifata yookaan ammoo barsiisa amantiin Islaamaa dhaloota ittiin qaraa arra gahee fi akka biyyaattis akka addunyaattis qabeenya guddaa ta'uu danda'e, biyya garagaraatti egaa maqaa garagaraatiin yaamamuu danda'a miti eeyyeen, kana kaafneeti kan mari'annu ta'a. Egaan Sheeh Ahmad Zaakir ana faana jiru, akkasumattis keessummoota nu faana jiran waliin jechuudha. Egaan irra deebiidhaan baga guyyaa dhaloota nabiitiin ittiin isin gahee jenna hawaasa musliimaa maraanu, baga mana keessanitti keessummaan Galatoomaa. Hayyee, dhimuma manzuumaati kaasaa jirra waan ta'eef, mee barbaachisummaadhuma manzuumaatiin dhamamuu walaloo isii keessa jiruu fi maalummaa manzuumaa nu kaasine. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dursee hunda duraa bagaa Rabbiin guyyaa irraa guyyaa dhaloota isaa gammachuu kan bara 1495ffaa dhaloota nabii Rabbiitiin hunduma keenyaa waliin nu ga'in ja'a. Arra sagantaa ayyaana mawludaa kan baranaa kan yeroo haala yeroo bara koronaa keessa jiru kana niyyattanii mana kiyyatti qopheessuudhaaf na bira televezyiinii Faanaa na barbaadee bakka nan jirutti Finfinnee keessa dhuftanii baay'ee galatoomaa isinin ja'a. Waan gaariidha kaafne. Waa'ee manzuumaatti yoo deebine, manzuumaan faaruudha. Keessaafuu Islaamummaa fi ummata warra Itoophiyaa warra warra isa faarsu yookaan faarsisoota yookaan hawwistoota yookaan isaan warra isaan faarsu, manzuumota warra qaran isaan nabi Rabbii qabaachaa turan. Fakkeenya Hassaa ibn Saabit fa'aa jedhini namoota bebbeekamaa kan namoota nabii Rabbii faarsu, faaruu isaa akkanatti deemma laga yaasu, Hassaa ibn Saabit jedhini, Abdallah ibn Rawaaha jedhini, kan nabii Rabbii warra isa faarsan Rabbiin jabaadhu, faaruun tun Jibriiltu si wajjin jira, jabaadhu jedhanii ilmaa gartee eebbisan. Kan ilmaa wayaa isaanii ansoolaa faanii fuudhanii shallaman faatu jira. Dhageetoo ichirraa kaate nabii Rabbii Hassaa ibn Saabit faa qaba, Abdallah ibn Rawaaha faa jira. Jaroota kanaatu achirraa eegale. Gaafa san nabii Rabbii alayhi salaatu wasalaam wajjin jiru uummanni Habashaa biyya Itoophiyaa tanarraa, gaafas dur Habashaa jedhamti Itoophiyaan, asirraa ziyaaraa dhaqan. Nabii Rabbii ziyaarachuuf gaafa dhaqan uummanni Habashaa kun dhiichisanii nabii faarsan, nabii Rabbii dhiichisanii saachisan. Masgii isaanii seenanii haga warri isaanii dhufanii namuu dubartoonni illee bee daawwatan moggaan dhufanii akkasii illaa dhaabbatan. Nabii Rabbii as duubaan dhaabbatee, warra isaa Aishaa jedhanii as duubaan dhaabbattee eegan, nabii Rabbii kan daawwatee eegan. Tokko dhufee Umar ibn Khattaab jedhanii, maal warri asii kana dhufee gookun nayyaa si jedhu, dhiisi jedhin, dhiisi daa jedhin, innum banii arfida, isaan ilmaan warra Habashaati bar, dhaab waan isanii haala faarsanii maal jaan jedhanii, nabii turjumaana gaafata afaan isaaniitti maal jaan jedhanii, sanaa sanaa jechaa faarsan beekta, akka utaalaa nabii Rabbii jedhanii, Muhammadu abdun saalihun, Muhammadu abdun saalihun, Nabi Muhammad gabricha Rabbii gaarii, nama gaarii, inni nama gaarii, ergamaa Rabbii gaarii jedhaniiti faarsanii jedhiin nabii Rabbii. Kun hadiisa rasuula Rabbii sahih keessa jira. سلام على رسول، سلام على محمد نبي، صلى الله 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 على Faaroon isaanii kana qofa osoo hin taane, uummanni warri Madiinaa, hawaasni bal'aan Madiinaa bakka takkaa nabii Rabbi alayhi salaatu wasalaam gaafa Makarraa godaananii gara Madiinaa seenan, gisee nabii Rabbi Madiinaa seenan baala ciratanii, baala muuzaa qabatanii gaatan, mukni isaa biyya isaanii mukni hudduu waan hin jirreef. Baala jiidhaa jiidhatanii marga jiidhaa margaan qeebaluu nama kabajamaa kana margaan qeebalanii waan kanaan marga muratanii, marga muuza muratanii, tibiraa, baala tibiraa muratanii malechaa jedhanii qeebalan. Nabi Rabbi alayhi salaatu wasalaam faaruu takka ta beekamtu arraan tana akka addunyaatti yoomiyyuu bakka hundatti qaraamtu, hawaasni guddaan bakka takkatti waliin jedhanii akka manzumaa waliin hojjechaa isaan qeebalantu jira. Dibbee dhawataa ichirratti ni agarra. Dibbee dhawachaa, baala qabachaa, harka dhawaachaa Nabi Rabbi ittiin qeebalantu jira. Ittiin qeebalan maaliif? Gammachuu ittiin agarsiisuudhaaf ittiin qeebalan. Kun uummanni Madiinaa warri bakka dhagaan reebee firaa baase, kun hawaasni warri Madiinaa immoo gammachuudhaan haaraan qeebale. Maal jedhanii? طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. زين كل زين، زين زين، زين كل زين، زين زين. اللهم صل وسلم على سيدنا. صاحب التجلي في الفرقان، سر حرف الله في القرآن. اللهم صل وسلم على سيدنا. Gara biyya keenyaatti as deebine, gaafa Nabi Rabbi irraa kaasee yeroo as deebi'e namoota hedduutu jira. Sahabaa Rabbi irraa eegalee, gaafa sahabaa Rasuula Rabbii san Abdallaa ibn Rawahaa fi Hassaan fa'aa irraa eegalee akka Bu'eessirii fa'aa jira. Bu'eessirii jechuun kan afaan Arabaatiin laga yaase. Warroota kanaatu jira. Ichirraa deebi'ee gaa namoonni hedduudha. Warra biyya keenyaatti yoo deebine, fakkeenyaaf Oromoota keenya, Oromoota Walloo irraa inni siin kaasa, akka Sheemat Ahmadee fa'aa jiran, akka Daannii fi Aaniyyan. Namoonni kun warra Rasuula Rabbii, faaruu Rasuula Rabbii kitaaba lafa kaayame. Nabi Zayni yaa nuurata qurrata ayni, Nabi Zayni yaa qurrata ayni, kun manzumaa Nabi Zayni kun kan Sheekota Daanaati. Manzumaan beekama Nabi Zayni yaa qurrata ayniin kan Sheekota Daanaati. Ichiraa deebi'ee Sheemat Ahmadee jedhini, achiraa deebi'ee Sheekh Ahmad Siraaj, Sheekh Ahmad Sheekh Siraaj jedhini. Kitaabni kun harka jiru kun, kitaabni kun Al-Aalaa Thamiinaa fi Madii Shams al-Madiinaa jedha. Mi'a faaya, mi'a tolfatamaa jedha, mi'a qaalii faaruu Nabii Madiinaa jedha, faaruu aduu Madiinaa afaan Oromootti kana jedha. Deebi'ee ammaas Birillee Safaa jedhanii tolchee jira. Birillee Safaa kan jedhu kan faaruu Rasuulaa isaa achitti namni hambisee jiru Sheekh Ahmad Sheekh Siraaj. Kun namoota warra Harxummaa jedhaniin, Harxummaa Walloo keessa aanaa Harxummaatu jira. Achirraa amata 100 dura afaan Oromootiin barreeffamni isaa afaan Arabaatii akka deemaa lafa kaa'e, akka deemaa nam tokkollee akka isaa kaa'ee hin jiru. Kana deebi'ee gara Harargee kan yoo deebitees afaan Oromootiin faaruu Rasuula Rabbii laga yaate akka Sheekh Ahmad Abdullii faa jedhaniin, afaan Arabaatiin akka Sheekh Kamal faa jedhaniin, akka Sayyid Bishirii jedhaniin, akka Sheekh Ahmad Ashaabaa jedhaniin, warroonni kun cuftii warra faaruu Rasuula Rabbii kitaaban meeqaatam Arabii fi Ajamiin, afaan Oromootii fi afaan Arabaatiin jecha Araboonni kaa'uu dandeenye warroota kaayetu biyya teenya keessaa qabna. Nabii Rabbii maal jedhan? Na faarsaa jenna. Laa xarruun jedhan immoo daangaa nan baasina jenna. Faaruu keessa faaruun daangaa nan baasina jenna. Faaruun immoo ilma namaatiif Rabbitu faarse. وإنك لعلى خلق عظيم jedhe Rabbitu faarse. Nabi Rabbii nuu miti faarse. Rabbitu وإنك لعلى خلق عظيم jedhe Rabbiin faarse. Rabbiin ورفعنا لك ذكرك Rabbiin jeen Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام. Rabbiin maqaa keessi ol fuune jeen. لا أذكر إلا ذكرت معي. لا إله إلا الله jee hin dhaabbatu. Hoggaa لا إله محمد رسول الله ti anu malee. Kun Rabbiitu darajaata ol fuune jechuudha. لا إله إلا bichaa jettee waan dhabamtu azaana azanti yoo maqaa isaa keessaa dhiifte azaan hin ta'u. Salaata keessatti yoo maqaa isaa namni keessaa dhiifte salaan hin ta'u. Bu'uura amantii qabatee maqaan isaa kanaan wajji wal hidhamee. السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك شمس العالم، السلام عليك. الحمد لله شكرين كالربي كنو كن موتي كنبي يا شمس العالم. أفعل ما رحمة بوسى أمو دقيا رسول أبوه آخر الدنيا يا شمس العالم. يا أبلي سومينا واهلشي دجيتنا مشرع عرشي يا شمس العالم. Katabbiin kun ma laala afaan Arabaati. Qorree afaan Arabaatiin gara walaloo afaan Oromoo ittiin barreesse. Yaadalos isaantu ittiin kaa'e. Beektaa kun maaliif ergaa amantiin barbaachiftu gara uummanni itti gammaduun walaleessanii yadaleessanii hoggatti ummatti himan, namoonni garaa seenaa jaalachaa, afaan isaanii kana ittiin barachaa, ittiin ergaa dabarfachaa asiin gahan jechuun. Shee Ahmad Zaakir, waan guddaa naaf kaaftee. Numaahu walaloo manzumaadhaaf barreeffamtee jirtu keessatti seenaa adda biraa, qura'aana adda biraa, barnoota adda biraa, kanuma keessatti ammoo guddinuma aartiitis, guddina afaaniitis kan ittiin ilaaltudha. Hundaa ol wanti anaaf ajaa'iba natti ta'a, bilisummaa itti fayyadama jechootaatiin wal qabatee jiru. Amma fakkeenyaaf walaloo isaa gama waan addunyaa keessatti agartuun, gama muuziqaa keessatti agartuun, afaan tokkoon gaafa daanga'u fa'aa agarta. Walaloolee gama amantaa jiran afaan Oromoo keessatti agarta, afaan Arabaa keessatti agarta, afaan Amaaraa keessatti agarta. Amma fakkeenyaaf walaloo Fandisheedha. Karaamaan nabiyyee sayyid albasharii jechoota garaagaraa keessatti agarta. Garuma haadhaati mul'ateetii baree, Qureeshonni Makkaa dhibamoodha durii, zalaalam hin dabruuf waa dhabaaf chiggirii jira. Amina ulfooyinaa Muhammad akkanatti. Walaloon inni Fandisheen qarasan tabbaa shekaraati. Amma kan Shee amma shee Siraay kana. Maaliif jecha dhufu itti fayyadamanii afaan hin daangeessan. Afaan Arabaa irraa fudhatan, Amaariffaa fudhatan, Somaalii fudhatan, afaan maaliif walaloo san, walaloo yoo barreeffamtu akkaataa qabdi, ulaagaa qabdi. Wanta isii faayidaa isiin qabdu tokkoffaa, walaloon wanta isii eeggachuu qabdi, waan eeggatamtu jira. Walaloon walalummaa isii eeggachuu jira yookaan haasawa taati. Walaloon yoo aan kaate aan dhumuu qabdi. Yoo baan kaate baan dhumuu qabdi. Yoo taan jechuudha wanta isii ta'e rukuttaa isii eeggattee, rukuttaa sana eeggattee sanii deemuu qabdi yookaan haasawa namarraa taate. Kanaaf waan jechis bakka sani galu fiduu qabdi jechuudha, bakka feetirraa. Kan hiikkaa san bakka sanii sii kennu fidee itti naquu qaba. Kanaaf ammoo waan fuudhu warroonni as keessatti waan qabu, warroonni Oromoonni gara dhihaa jiru naannoo isaanii san afaan alagaa kan naannoo isaanii haasawu san itti naqan. Warri gara bahaa jirus afaan mootu naannoo isaanii dhiyaatu san itti naqan. Fakkeenyaaf akkuma fakkeenya Harariitti afaan amma Hararii keessa maqaa tokkotu jira. Santu jira, maaliif hawaasa naannoo sanii wajjin waan wal deemuuf itti galfamaa jira. Kanaaf kana bal'aasaa deema beektaa. Kun walaloon hawaasa tokkoof seenaa isaanii, duudhaa isaanii fi bal'ina afaan isaanii kan mul'iftudha. Tiifamuu yookaan afaan babal'inni ergaa guddaa dabarfachuudhaaf kan dabarfatan waloodhaa fi yadoodhaan ture. Manzuumaan afaaniin taqaramtu jira. Tan dibbee yookaan wajjin wayiin wajjin mi'eeffachuudhaaf beektaa mirqaanachuudhaaf ittiin tolfamtutu jira. Kanaan ergaan dabarfamee, diin islaamaa babal'atee, ittiin ergaan dabarfamee, waa'ee salaataa hunda asitti himuutu jira manzuumaan. Waa'ee hajjii guutuu himuutu jira. Manzuumaan ergaa hajjii asirraa kaasee haga hajjii guutuu fixa. Waa'ee soomana asii kanaan kaasee fixa. Waa'ee ergaa barbaachisu guutuu asiin dabarfatee fixa. Namoonni kun gurri namaa hundinuu waa afur dhaga'uu jaalata. Namni kitaaba tokkotu jira. Namoonni waan kanaaf hin gammanne hirrina sammuu qabaa ifa wallaalu jira. Namoonni yoo quraana qaran hin gammanne. Namoonni yoo walaloo yookaan walaloo dhaqe hin gurrisaa hin gammanne. Namoonni waajee haasawa gaarii yoo haasan hojii afur jee, namoonni afran kan isaan gammachiifne xiqqoo hirrina sammuu qabaa ifa wallaaluu qabaa jira. Kun ilma uuma namaa keessa Rabbiin waan kaa'ee jira. Waan ilma namaa keessa Rabbiin uumaaf kaa'e kun. Duudhaan tun, aadaan tun gara keenya dhuftee, biyya keenyatti bakka garagaraatti bal'inaan waan akkuma soona biyyattii, aadaa biyyattii waan jiraati. Akkamii kunuunfamuu qaba? Keessumattuu dhaloota bocuu keessatti manzuumaan tana gootee jirti, akkanatti kunuunfamuu qabata jettu naaf kaasime. Walaloota yookaan yeedaloota hayyoonni keenya nu dura waggaa 100 ol dabarsee yookaan barreessee jiru san diimsinee haaromsuu akka qabu dhaloonni keenya ergaan asirraa dabarsaaf. Fakkeenyaaf manzuumaa Sheekh Mahamad Ahmad Sheekh Siraaj tan barreeffamtee jirtu afaan Oromootti deebisaa jirra. Afaan Oromootti ijoollonni irraa tan namoota deebisuu deebifamaa jira. Afaan Oromootiin gaafa duraa waan afaan Oromoo hin jirreef, Oromoon gabaaf barreeffama mataa isaa waan hin qabneef, afaan Arabaattiin kaayamee ture. Arraan tana isa san gara Arabiitti illee ammaan tana kan deebifamee jiru san gara qubeetti akka deeffamu, namoonni ijoolleen afaan Oromoo barattu research akka isa irra godhan. An san inshaallah nan dhaamaa fi maaliif ergaa guddaatu achi keessa jira, ergaa guddaa achirraa baratan. Kitaaba afaan Arabaatiin jechoota inni afaan Arabaatiin barreesse Araboonni irraan tan hiikkaa isaan beeku. Namni kun Arabni sila Arabaa hagas takka faaruu faarsuu dhiisi hiikkaa isaa illee hin beeku namoonni isaan kaayan. Kakkaa faaruu ammallee Shamat Abdulliidha kan kaaye afaan Oromootiin faaruu isaa galaana akka galaana laga yaasee akkasuma Sayyid Kamaal jedhini warra Anniyyaati. Namoonni kun Oromoota Anniyyaati. Inni kaan kan gaara mul'ataati. Shamat Abdullii kan isin jiru kun akkasuma ammaas jaarsoo keessaas jira. Sheekh Adam Gobaa jedhini namoota faaruu rasuulaa warra amata 100 duraa argu warreen kun kun warroonni kun kan faaruu rasuulaa laga yaasee ergaa salaataa fi ergaa maqaa rabbii 99 afaan Oromootti warra deebisee walleessee yadaleessee ummataan barsiisaa ture. Kun arraan tana haaromfamuu qaba. Isaan san lafatti dhiifnee kun seenaa keenya, seenaa ummata keenyaati. Ummanni keenya qaroomina qabaachuu keessatti Oromoon namoota barate akka hin taane namoota barataa taate afaan jirutti afaan barreeffama yeroo san jirutti fayyadamtee afaan sii eeguudhaaf walaloo fi yeedaloo itti kaa'u akka turte. Kun beekamuu qaba. Arraan tana hin eegalle. Qubeen waggaa 30 kana qofa hin taane waggaa 100 dura waggaa 100 dura barreeffama seenaa Oromootii fi amantiitiin wal qabsiisee waggaa 100 dura lafa kaa'anii jiranii barreeffama Arabaa keessatti deemnee barbaadachuu qabna. Barreeffama afaan Arabaa kan yookaan ajam jedhama. Ajam jedhama. Ajam jechuun yookaan afaan Arabaa kan ta'een kan barreeffame afaan Arabaa kun dhaan qabu, caan qabu, gaan qabu itti dabalanii itti baasee warri keenya itti baasee Arabu kanatti itti baasee kun caadhaa harfii qubee shanan irruu san itti guuttatanii ittiin fayyadamaa turan jechuudha. Kun ergaa guddoo achi keessa jira. Sheek Bakar Isaa Waloofaan walaloon isaa walaloo laaftuu miti. Walaloon Sheek Bakarii ani Sheek Bakarii lallee rabbiin carraa naa kennee ijoollummaa kiyya isallee dhaqqabee ziyaareen jira. Tanaaf hunda isaa hunda gara ammayyeessinee ol kaayyachuu akka qabnu akka dhalootaaf taa'utti kun ergaa guddaa achi keessa jira. Dhaloonni amma keenya kun waan kana irratti akka xiyyeeffatu asumaan ergaa dabarsinaa fi. Hayyeegaa daawwattoota keenya keessummaa taanee keessummoota keenya waliin mana Sheekh Ahmad Zaakiritti dhufne qophiin addaa muuludaan walqabatee isin biraan ga'uudhaaf jenne. Irraayis waa argattan, irraayis barattan jenna. Dhaamsa isaaniitis dhugumaan nutti maxxanee kanaa ol gaa manzumaan qabeenya biyyaa akka ta'us abdii qabnaa gaa irraayis waa arganneeti jira. Irra deebiidhaanii ayyaanichi ayyaana gaarii nuuf haa ta'u jennaa sagantaan arraaf jedhe kanumaan goolabeetiin jira Zamakuu Misgaanaw ulfaadha. يا وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي نور مدينة يا منا أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع نور مدينة يا منا صلاة سلام فرد عليك يا محمد نور مدينة.